Qabu, mana guutee kutaa tokko qaba. San bakka meeshaa lafa naa dalagee midhaan naa dalagee naa nyaachisa. Eessa Hararirraa? Harar Faddis gara. Faddis? Ayyee. Daa'ima qabdaa? Afurii qaba. Daa'ima afurii waliin jirtaa? Bara amma sadii alee jirti. Ha? Kunoo taate sadii alee jirti amma. Afurii qaba sadii alee jirti. Amma ilmaan afurii wajjin. Ayyee. Atoo? Amma amata 5 eegaan barantaa jiru. Akkasitti nuti kun halkan dukkanaa dhufanii eega nuti cicciifne booda amaarri nu gubee sababa sanitti bakka warri xiyyitii fi ibidda keessa horii ofuma keessa seenee bahe. Bakka kana dhufne manni kun dhumee hundi. Ayyee. Isinoo eessa? Isaan warra. Isaan arsiyaatu akkanatti. Ibsiidha. Kottaa mee siqaa. Irra ajira. Asii qarmee kiyya. Ayyee. Eessa Arsiidha eessa? Jira shamallee aanaa godhu. Daa'ima qabdu isinis? Daa'iman qabaa mucaa guddamaa na jala kanaa kana naafatee yaali afas gallee akkasumaan achirraa qorqorroo safarii kawra dheengatta ibiddi nu fixe. Hora guban wanti tokko halkanii kun. Qorqorroo safarii. Hora biyyana. Hayyee. Qorqorroo safariidha eenyu manni gubate jira kan biraa? Jira atis qorqorroo safar ነበርሽ ነው? Hayyee ana beektanii ree? Hin beeku. Maammee yeroo jedhamu sooma keessa hin yaadattanu yeroo alarra yeroo sharaa sanaa jirtu Isee shara. girizee sharaan ganaa sharaa bakkeerra jirtanu taaqinyalesh ne? Isee sirbee. Manni amma gabaabsi bakka keettuuni. Ayyee alaa kulli haal inni kaani bakka hundinuu waan tokko hin qabanu daa'imaa waliin ummata barandaa buluudha Mubaarak alaa kulli haal bakka. Akka jettuuni. Naa. Yoollee maastikaa katamaa keessa deemtanii gurgurtanii ittiin jiraachuu taate waan tokko tokko inshaallah yeroon dhufe yoo jabloo ta'es yoo akaayii eela jarri irratti akaayii akaanii magaalaa keessa gurguratanii jiraatanis wooma ta'e inshaallah. Rabba jedhu namni jeessee fi dabarfadha malee kana laalaan dabarfadhu wallaahi. Ilaali Mubaarak wallaahi kana ilaala dabarfachuunis hin ta'u dhaggeeffadhu yaa Mubaarak waan ajaa'ibaa ajaa'ibaa jira ummata keenya keessattuu shamarran haadha እንዲህ አይነት ነገር በጣም ቀልቤን ይነካል ሲገሌ wanti miidiyaarra jiruuf wanti lafarra jiru waladda. Kanaafani alaa kulli haal amma waa biraas qeeqas isinitti hin kaasu. Ummanni kun immediately wanti jarri barbaadan waan tokko innis sa'aatii kana rabbumaa jedhaati tokkoffaa gannaa lammaffaa barandaa bulu. Barandaa buluudhaan አንደኛ ዱርዬ አረቂያሚ ቆሻሻ በሽተኛ ይመታ an Oromoodha jette boonuu sirraa malu hin fokkisa hin booniin wallaahi hin booniin sii galee kanaafuu haadha keetii daa'ima mucaan kun amma barandaa tuubboo jala ciisaa mee rabbee Bakka maame mee viidiyoo intalli daa'imni kun Maame mee intalli daa'imni kun mee ilaali iski mee gabaabsi kanas waa Jee ilaala. Waan akkana kana ilaaluu hin danda'u. Dhaabi yoo rabbi jedhe wanta ati jimtu. Kanaafani amma immediately amma isa boriif ta'an waa hojii mijeessuu qoy qoy maal mijeessuu miti immediately lubbuu jara hambisuudha. Lubbuun jara hambisuu mana guddaa tokko walumaan jechuudha ituu gibbiin tokko wayii kireeffatamee fi kan ji'a 3 yookaan kan ji'a 6tu cufame sana booda jarrumtu jarri dhiiraas fiiganii jarri shamarranis fiiganii bishaanis gurguranii sooftiis gurguranii maal jedhanii of danda'u. Abada wallahi. Mee awwala barandaa irraa baasaanii. Yaala kootu afa malee yaala kootu afa malee jedhiin Please. yaala kootu afa malee jedhiin yaala kootu afa malee bakkee irratti sin dhiiseen dabarfadhu jedhii waadaa galiif. Wallaahi wabillaahi. Ayyee dhageessanii Mubaarak waan jedhe jecha ajaa'ibaa. Yaala kootu Amma gaa inni yaalamuudhaaf gara Turkii dhaqee innumtuun gargaara maara innumtu. Waan qabu hunda miskiina gargaaruu irratti fixee hadha dhukkubni cimaa qabeen. Hadha immoo ciisee nama bakka ciisetti ijoolleen dhaqanii ilaalanii maaf sagaleen kee badee maal taatee wallahi isa dhugumaan isiniin jedhe. Maal taatee jedhanii neennaan achumaan macarrashaarraa himachuu jechuun egaa namni nama gargaaraa ture hin beekama nama beekamtii qabu nama beekamaadha Mubaarak Musammaadha gaafadhaa. Mubaarak maqaa kana irraanfatinaa gaafadhaa. Wallahi innaa sana booda dhattee Oromoon ilaaltee isa gargaaraa jirti amma Oromoon. Waan nama ajaa'ibu maal jedhe beektu dhukkuba koo jechuun yaalamuuf egaa farankaa guddaa gaafatame yaalamuuf inni. Yaalamuu koo tafa malee isin barandaan bultanu jedhe. Wallahi mana kiraatti illee ta'u isin galcheen dabarfadha jedhee. Mana kiraallee ta'u isin galcheen dabarfadha jedhee. Wallahi. Laala yaalaaf dhufaa jira wanti kun isiniif agalu. Yaala ለሕክምና ማለት ነው። Yaalaaf dhufaa jira. Ituu isin barandaa irraan ka'iin ani yaalamu jedhe. Annan du'aadhaan baqa. Wallahi urmi de urmi daran si dabalamti. Wallahi Assalamu alaikum. Sagaleen koo hin jiru maame. Hin dhaga'ama. Hin dhaga'ama kiwin. Kan hin jedhu haadhaa fi abbaa keenya asirratti argaman kana namni humna qabu ol galee gargaaruu danda'a. Gastii ol galanii amma danda'aniin kana sababeeffachuudhaan haa gargaaranii baay'ee garaa nama nyaata. Anaaf immoo akkaawuntii amma na ergi Mubaarikiif bareechi du'aa naa kadhachiisi. Inni hedduudha miti. Namoonni hafan danuudha miti. Danuudha miti. Moo isin qofa? Wallahi dirqama walitti. Hayyee maafan jedhe beektu amma nama biraa himtanii akka walitti Mee rabbumaa hidhaati rabbi guyyaadhaan yaa walii toluun bareedduudha. Mee uummata kanaaf gibbii tokko kan ji'a ja'aa qofa sana booda ji'a ja'a booda illee birraa gala. Sana booda rabbitu beeka waan jarri dhagaan kan ji'a ja'a rabbii jedhaati anaa waliin walitti cufnuuf mee namoonni waa dagaltanu lakkoo.